si inni dhaamee ajaja dabarsee murtee godhe akka ana malee waa takka geebarteen gabbarree waa takka yaammanne dura dursee tawhiida dhaame eeganaa gaaddisa jiru haadhaa fi abbaa dhaammate rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhaamsa akkaan jabaa dhaamsalleen dhaamsi kanarra jabaa hin jirre rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhaammate nama itti hojjetu rabbi nu haa taasisu. Rasuulli salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi khasaare funyaan isaa lafatti rigame khasaare funyaan isaa lafatti rigame eenyu yaa ergaa rabbii jennaan salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi nama haadhaa fi abbaa isaa yookaan tokkoon isaanii keessaa dhaqqabatee osoo hojii jannata isa seensisu isaan irraa hin fayyadamin isaan addunyaa irraa deeman ja'a. Yeroo namni keessatti haadhaa fi abbaa dagate dhiiraas haa ta'u shamara yeroo namni waan biraa jabeessu haadhaa fi abbaa ifii dhiise miskiina san dhiisee namni waan biraa jabeessu yeroo namni haadhaa fi abbaa isaatii daqiiqaa 5 kennuu dadhabee nama biraatii fi sa'aatii 24 kennu keessa jira obboleeyyan kiyya. Yeroo takka si harkaa baanaan ammoo namni ati akka isiitti illee namni si jaallatu hin jiru keessatti haadha. Yeroo takka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoo isaan si biratti umrii dullumminaa gahan falaa taqul lahumaa uffin isin dadhaben jedhin isin kaddamuu dadhabee isin hifadhen jedhin walaa tanharhumaa waqul ihniifatin illee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa laal akka guutuutti dhaamsi Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dabarse akka tola itti oollu ihsaanan jedhee eegana ammoo gajjabeesee hammallee yoo isaan si biratti umrii dullumminaa gahan hadaraa jecha isin dadhabeen jedhin isin kaddamuu dadhabeen jedhin. Seenaa ajaa'ibaa kan asirraa maalummaa haadhaa hubachuu dandeenyu. Isin dadhabe si kaddamuu dadhabe jedhee haati isaa isa biratti dulloomnaan geeseetiin bara'aa bakka makaanan laa yaraahaa ahad bakka namni tokko isiin arginetti gata jedhee haadha isaa gurmuu irratti baatee deeme. Yeroo inni haadha isaa kana gatuudhaaf gurmuu isaa irratti baatee deemuun tahmilu awraaqa shajar baala mukaa kana baadhattee deemti. Baala mukaa cabsitee karaarra buusaa deemti. Karaan ilmi isii deeme kun gaara keessa baddaa bara'aa saharaa bakka uumaa takka namni hin jirre karaan illee hin jiru laata maaliif baala mukaa kana cabsitee karaarra buusaa deemti. Geessee bakka namni tokko isiin agarretti haadha isaa kana lafa kaa'ee as garagale gara mana. Falammaa wallam biran yeroo inni haadha isaa achitti dhiisee as garagalu fanaadatu itti lallabdee yaa ilma kiyya jetteen yeroo ati ana baattee dhuftu akka ati karaarraa maqxee na duraan rakkanneefan baala mukaa cabsee karaarra buusaa deeme karaa san akeekkadhuutii baala mukaa san ilaallataa deeme kara manaa gali karaatti na duraan rakkattaa jetteen. Maa haadhihi rahma maali gara laafinni akkana maali yaa haadha kiyya tolinni akka kana laal inni jireenya isiin barbaadu wahiyya Aisha isiin ammoo jireenya isaa barbaaddi. Guyyaa tokko sheekicha gaafatee Yaman irraa kaaseetiin haadha kiyya baadhee fide yaa sheeka haqa isii guutee jiraahii jedheen. Hajjii haa gootu Yaman jechuun bu'uura safara haga inni fagaatu nama hedduutu beeka warri deemelleen hin dhabamu. Achirraa kaaseetiin haadha kiyya kana baadhee fide kunoo mana rabbii fide haqa isii guutee jira jennaan haqa isii guutuu hin dandeenye jennaan booda yeroo qoratanii maaliifi jennaan gaafa isiin tola sitti ooltu sihii daa'imaa isiin jiraachuu kan kee feeti ati hamma ammoo khidmaan isii yoo akkana dheerate osoo isiin duutee feetaa jechuu garte. Anaa fi isin nama akkasii rabbiin taasisin laatanii dagattee haadha kee ka jirtu umrii rabbiin haa dheeressu ka addunyaa irra hin jirre ammoo rabbi jannataan isii haa qanansiisu. Nabiyyallahi Suleymaan nabiyyallahi Daawud alayhim assalaam waan addaa tokkotu isaan biratti hojjetame. Nageenyi rabbiif rahmanni rabbi isaan irraa haa jiraatu. Nama lamatu dubartii nama lamatu mee gara laafummaa haadhaa asirraa hubachuu dandeessa. Yoo isiin jecha isiin jetteellee
yoo isiin gocha wahii sirratti hojjettellee asirraa gara laafummaa isii hubattee tolatti ooluu dandeessa. Yoo dagattellee yaadachuu dandeessa. Ilmaan lama dubartoonni namni lama fudhatanii deeman. Eega fudhatanii deemanii booda ilma isii tokko bineensi nyaate, yayyiin nyaate. Daa'immicha tokko hafe irratti wal lolan amma. Isiin kunillee kan kooti jettii, isiin kunillee kan kooti jettii eeganaa wal haasasanii nabiyyoota Rabbii sallameen bira wal geessan abbaa fi ilma isaan. Eeganaa eega murteen godhame hammallee irra deebi'anii Nabiyyallaahi Suleymaanitti himatan. Maaltu ta'ee jennaan ilma lama fudhannee deemne. Tokko bineensatu nyaate yayyiin. Eeganaa ammoo isa hafe kanarratti wal falmine. Isiinilleen kan kooti jettii anilleen kan kootiin jedha. Mee ati nuuf murteessi jennaan i'ituunii bisikkiini. Mee dhaqa habilee natti fidaa ashuquhu baynakuma. Isin lameen jidduuttiin isiniif baqaysaa jedheen. Hamma garaan haadhaa waa danda'are. Atashuquhu yaa Nabiyyallah. Yaa Nabii Rabbii ni baqaysitaa jetteen. Laa tafa'ala rahimakallah. Rabbi rahmataa hasii godhuu dhiisin hojjetii hin baqaysine jetteen. Qoodni kiyya isiidhuma haa ta'u. Qoodni ati silaa baqaysitee an gama takka fudhadhu isiidhumti haa fudhattuu dhiisi jetteen. Maaliif akkana jette? Ilmi isii kun lubbuudhumaan haa jiraatu. Yoo nama biraa irka jiraatellee lubbuudhaan jiraachuun isiidhaaf ni gaha jechuu. Yaa ummamaa haadhihi rahma. Haadha kiyya maalumatu akkana garaa si laaffise. Yeroo isiin bar uffata kan kee beeyti haati si fuunfattee uffanni kun akka ka ilmoo isii ta'e beeyti. Abbaan illee akka kana. Nabiyyallaahi wanni inni akkana yeroo Yuusuf badee jedhu boohee isaaf jecha ija isaa dhabe. Yeroo Umar keessa maal kana qofa haadha keessan ka addunyaa irra jirre Rabbi rahmataa haa godhuuf ija rahmataatiin haa laalu. Isii osoo nyaatiin osoo dhugin osoo afata gaarii irra hin ciisin osoo bakka bareedaan taa'in sii wajjin rakkattee nuhii wajjin cinqamtee ganda akhiraatti dabarfatte. Rabbi ija rahmataatiin isii haa laalu. Yeroo gartee Umar ilma Khattaab bakka gartee bu'aa eeganaa itti aanaa khulafaa'ii kan ture. Khulafaan Raashidiinaa keessaa isa tokko inni gurbaa tokko abbaa isaa fi haadha isaatti tola oolutu jira. Daangaa eeguun barbaada yaa Umar jedheen gurbaan dhufe. Lakkii dhaqii haadhaa fi abbaa kan kee hayyama gaafadhu jennaan dhaqee kadhatee dirqiitti gaafate. Daangaa fageenya eeguudhaaf deeme. Abbaan boohee ilma isaa kana yaadee boohee halkaniif guyyaa boohee Umar irrattiin du'aayii kadhadhaa. Umar Rabbiittiin himadha isaa jedhee haasa'u namni dhagahee Umaritti himan. Umaritti himanii yaa Umar akkana jechuu jira maali jennaan waamee gaafate. Maaliif akkana jette jennaan ilma kiyya ka akkaan jaalladhu kanan dhungadheen quufin kan innillee na kaddamuu jiru kanan aannan inni naa ilme malee aannan biraa dhuguu hin dandeenye narraa fageessitee harka duwwaatti na hambifte kanaafan du'aa isitti godha isa sanii yaade jedheen. Akkasitti Umar waraqaa barreessee waraqaa hamma jarjaraan barreessee wataadara isaatti kenninaan fuudhanii geessanii ilmi isaa sun dhufe. Ilmi isaa sun dhufee jennaan tolli ati abbaa kan keetti oolte abbaan kan kee halkaniif guyyaa boohee si dagachuu dadhabu maali jennaan liiqissa ani seenaa ajaa'ibaan abbaa kan kootii wajjin qaba. Irra caalaa ammoo khidmaan isaan kaddama aannan inni jaallatuun isaaf godha. Yoo inni shay'awwaa takkallee yoo inni hawwe osoo inni waan san hin gaafatiniin ka'ee dhiheessaaf jedheen. Maal jaallata abbaan kan kee jennaan aannan jennaan. Aannan ilmee Umar abbaa isaa waame hamma ilma isaa kana dhoysee yeroo abbaan dhufu yaa abbaa dheengidda akkana du'aayii ilma kan kee sababa an asii fuudhee deemsisee waraanatti ergeef jecha du'aayiin irratti kadhataa turte. Hamma ammoo mee addunyaarraa wanni ati feetu qananiin ka addunyaa irratti sii hafe maali jennaan yeruma takka ilma kiyya ofitti qabee dhungachuudha qananiin an addunyaarraa hawwu jedheen. Qananiin an addunyaarraa hawwu foolii ilma kiyyaa ofitti qabee fuunfachuudha jedheen. Laalmee hawwiin isaan itti nama hawwan jireenyi isaan itti garaa laafan yoo achi ilaalan waan fagooti wallahi. Rahmatummaan akka isaan qabanii kan nama tokkooti kan inni walitti qindaa'u hin jiru. Rabbi rahmata isaanii haa godhu ka addunyaa irra jiran ammoo umrii isaan haa dheeressu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
yoon hin dogoggore anaa fi shayxaanaa yoo haqa gaxame rabbii kiyya irraayi asirratti isin irraa dheereessaa afwan ustaazan hedduu jiranii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله عز وجل على نعمه الظاهرة والباطنة. أولا ربي إنك لطيفنا ربي نعمة تكو في قدوسيتي نعمة رب سبحانه وتعالى نوقني نبراسي شيكنا عالما قرقودة داعي قرقودة خنا نبراسي خنا ربي سبحانه وتعالى ربي إنك لطيفنا مالف فإن النعمة تدم بالشكر نعمانتون شكري دان مرة ترتي يوتي الحمد لله الدميش تسرى ترتي يوخا نعم ما ربي نوخن تنون مرة ديمتي يجتودا نعم رب سبحانه وتعالى إسان نوخن نوخن نعم قرقودة نعمان شيكا قرقودة خنا قسم أستاذهم قرقودة خنا نوخن نعم قرقودة نعم لك ومتين دمني رب سبحانه وتعالى نعم خنا نوقودي نعم خنا الرتي الحمد لله الدميسون برباتي سالاجتو رب سبحانه وتعالى يدو نعمان الرتي أولي أذكركم واذكروني ولا تكفرون جا رب سبحانه وتعالى قلتنا قلتا نتن كفرنا نيادت أسي يادت أجا رب سبحانه وتعالى ربي هين ربي أكنا خنا يادت برباتي سالة رب سبحانه وتعالى قنام خنان أكدت علمي تنفقودي ganama rabbi subhanahu wa ta'ala nu barsiifachiise kana rabbii kana galata galchine rabbii kana faarfatuun barbaachisaadha. Maaliif ni'imaa tana rabbii yoo asirraa oofa ni'imaa tana irratti rabbii keenya galata galchuun barbaachisaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Egaa nama hedduu as keessa jira nuti amma dura ijoolleedha nama akkasiin sa'ala akkasii rabbiin ganama arraa ganama barakaadha. ganama milkiidha rabbi nuuf haa taasisu ganama cilmiidha rabbi nuuf haa taasisu بكروا فإن في البكور بركة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ganam fadhaa ganamni keessa barakaa jiraa jee ganamni kanama keessa ganamfataa jirtan cilmiidhaan ganamfataa jirtan hadiisa nabii rabbiiti alayhi salaatu wassalaami wanni ganama daleetu wanni ganama qaraatu hundisiitu barakaa qabdi. ganameen ganamee akkasiiti maashaallah rabbi sanirraa hajaalatu rabbi walumaanuu gaaddisa cilmii kana jirra rabbi cilmii nutti haanagu warra akkasuma qur'aanii dhiibaa jiru akkasuma wanni asii qara'aa jirtu si dhiibaa jirtu rabbi siif haa laaffisu akkasuma sheekhinya sheekh awwal rahmaani rabbi nuuf haa fayyisu rahmaaniin caafiyaa taamma caafiyaa bareeddu rahmaan kiyyatti nuuf haa naqu kulli keessan nama haadamee jiru haajaa teessan isinii haa baasu yaada muraada keessa rabbi isiniif haa guutu kan dhibdeen as keessa jirtu dhibdee rabbi sirraa haa fuudhu kan rakkattee as keessa jirtu rakkoo rabbi sirraa haa fuudhu kan cilmiin sii galuu diddee as keessa jirtu cilmii rabbi siif haa galchu kan haatii tamtee akkasuma baabaan kan kee biyya akhiraa deeman rabbi ciina rahmaadhaan siif haa laalu haajaa teessan isiniif haa guutu yaada muraada keessan fawqa almuraadatti rahmaan isiniif haa ta'u اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مسرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك وعلى ذلك بك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله فجزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء وزادكم الله علما وفهما وحرصا وطيب الله وبيض الله وجوهكم يا أستاذ أبا فوزان ما شاء الله. هيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد فيا قومي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبو سلامة عليك دانك بلاغة سلامة دامي برجلتني
أبو سلامة نمني صدمني نمني تلبس ديكم لايكي دان كيبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاتلا لما يا بوكما كيسا ويلي دي بتاني نمتي نغرسيتين عمالي كوبا ببريدا غسي كنا وسوق أبدن والله ما شاء الله حواس خينيا حواس قالي حواس إسلام ما بريد دون رب نفاي حواسا إسلام ما حقيقة إسلام ما يو إشيك أبتن ملكان يو إشيك أبتن جمدا يو إشي أرجتن الدنيا آخرة جرون نما ترتيبو الدنيا آخرة جرون نما سراو jiruun namaa bareedu hayaanni namaa tolu islaamummaa akkanaa argachuudhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin haadhihi ni'ma kun kennaa yookaahu badhaasa yookaahu sixootaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama jaallatu qofaaf kennu nama jaallatu qofa badhaasu yaqtassu birahmatihi man yashaa أبا فإن ربي سبحانه وتعالى كنا بريد دوخنا نعمة بريد دوخنا ستوتا بريد دوخنا نما جالته في ملينكن كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام أكبرغان خالقا جلني نوغبا سنيجرا ربي سبحانه وتعالى دين الإسلام بريد دوخنا amantaa bareedduu kana nama jaallatu malee hin kennuuya ammoo jiruu addunyaa kana ولكن يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب جدا أمو جرتي الدنيا خنا حدود الدنيا خنا ميشالي الدنيا خنا إسجالة فيس إسنجال النفس إتما قديس جد إلانو جرو الدنيا خنا كانني الدنيا خنا كنمون جالل ربي أرجتشو في أرجتشو أبامي تقرته ربي نسجالة فيس إسنجال النفس نمكن أمو ديني بريدا خنا إسلام ما بريدا خنا إسانو توكومس إسا والنجالة تشيس إسا أبولو ما حقيقة قدو خينيتي أومكان إسا سببا إسا أني برجنة بريدا بدافم نما جالة مالي هندنا ما خنا هنكنولات هندنا ما خنا ككنمو الدنيا تينو ما خنا كوف الدنيا خنا ما كافر رس منافق نس هندنا ما جرو الدنيا خنا بشننيتو مجرات أرغيته لكن جاللا متي والنسون رب سبحانه وتعالى VAT ببريدا خنا تكنيتي نزورون سون أبيني غرغدا خنا تكنيتي فوقي قلالي غرا سمي خنا وديرسون جالل ربي راكا افتمتي والنسون غرتي وان جاللت الرهومت نمني ربي جالته نمني ربي نسا جالته إسلام مالو بريدو خنا يساكن نجيتو كنافو إن شاء الله تعالى الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر نبي عليه الصلاة والسلام الدنيا نما مؤمنا كان في هذا كافرا في مو جنة جدا تنجتون نمني مؤمنا هم في بأس غرغدا يو كنا غرغدا يو خنم مكينا غراغرا فوقي غراغرا يو والغباران قبات نعما ربي جنتك ست إسا قبس يو إلالا إسين الدنيا خن إسا هدادا جدا بيا جايبات أبين يقول قد الدنيا خن الرأيو قبات نبيتش مؤمنا كربي والقبا قب كصلاة والقبا قب كعبادة والقبا قب كذكري والقبا قب كأخلاق نساء بريدا أمل نساء غاري جرو نساء إسلام ما أول تررات كون هم فنك أبين يقول قد يو كقبات تأي أبين بايك كقبات يوتي نعما ربي سبحانه وتعالى جنة خيست إساق بيس يو إلالا ونسو نساهد آجر أمت
الله أكبر دبي أجايبة وجنة الكافر كافرة في مو الدنيا كن جنة دبي أجايبات واني كافرة في الدنيا كن جنة تاتي إتات ربي سبحانه وتعالى آخراتي إبدا رالسا إبدا هؤا لفيدا في فون جدو ديم غوغادا في فون جدو ديم إرانياتي إراقور خان إتات أججبا ربي آخراتي ساقوب بيسي سيولالا جرون إني الدنيا رجراتو خوني سا جنة ماجي بيا جايبات جرون إني الدنيا رجراتو خون كافر تيجتني في جنة مايا إيقا هواسا خيني ورى جنة ربنا وهاتايسو ورى ربي سبحانه وتعالى أصول الدنيا خنرى جرو مكاني ساقرى ورى مكان جنتات ترانسفري قد أمي ربنا وهاتايسو إن شاء الله اتيان سودان حواسني دنو لسا كان كيسان شبكة بنتي جوال فيدمو تكنولوجي فيدمو هدو تجرى نما كماتا مالك أمجرى جيجو نما كماتا مالك أمخان كيسا الله سبحانه وتعالى نما إبفر إبشن إبسدي قدمو مرات إتما مرات إفي دي بكا كنكا warri maraxamee bakka kana ka'amu kuni rabbi biraa qooda wahiin dhabdanu fakkaatame alhamdulillah jedha yeroo takka warri yeroo hunda rabbi caayaa kee caayaa ulamaa godh warri rabbi yeroo hunda gaaddisa kee gaaddisa ulamaa godh dhageettii kee qur'aana rabbii godh dubbii kan kee qur'aana rabbii godh allahu akbar ربي برا وان دبدنو فكاتا ميبكو مجرتنو الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين جدا لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد أصفوا خنرت آية علماء كيس ربي سخاء الرتيو الحمد لله جت لأزيدنكم خبرو بأس برا وهي كانت قلبي نيان نقبادان في ديسي چمرا جربو ولئن كفرت من عذابي لشديد إسما بكا خانتيسو نعمت يو واللالتي إتي كفرتيو أركدر بيتمو إتاتا وهيتو بودان نفاجن نما بكا خيري تائي إما بكا خيري تاو سوالالي صدركا بكا خيري تاو قبو سوالالي إتي كشيني إتي كولفي إتي هنجما قدي إتي انكتاتا مياسي قدي بوتو جرا بسي قلتي نما بوتا خيري موتائي قلبي دان نقفتي ورابته سموتي قوتته جرو إساء الجيري حواس براتي وان أجيفته كان الشير قدي ربي الدنيا آخرة جرو إساء كان أشيت قدي تجير ربي جرو خيسان أشيت إسنيها قدو آمين مولمين إذني ربي تياتين نمني حرم قالا خنسينتي namni galmee rakkinaatiin ol seente namni galmee dhukkubaatiin ol seente namni jiruu keetti daanoon gale namni hayaata keetti rakkinni gale namni tartiibni addunyaa aakhiraa si jalaa warru kutee sababaa bakka kana ol seenuutiin kun martinuu guyyaa har'aa rabbi sirraa hajijjiiru nama danuurra rabbi qayyareegaa nama niyyaa bareedaa qabu nama aqlii bareedduu qabu nama surrii bareedduu qabu nama danuu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa aakhiraa jiruu isaa kanaa bareed yawmuka yawmuk addunyaa kanarra guyyuma tokko jiraattan isin addunyaa kanarra
guyyaa dheeraa miti guyyaa hin jiraattan guyyaa tokkicha maaliif jennaan guyyaan kaleessaa ti jiraatte darbeera guyyaan borii ganaa itti dhaquu teessa guyyaan ati jiraattu arruma tokkicha bara guyyaa arraa kana qofa addunyaa irra jiraatta si galtee ka kaleessaa jiraattee dabarsiteet kan borii ganaatti hidhattaa sun harka rabbii jira guyyaa har'a keessa jirtu kana keessatti waan si barbaachisu dhiyana kan kee riskii kan kee waan dhattee ganda qabriitti nyaatu osoo addunyaa osoo guyyattii tokkoon irraa kanarra jirtu carraaqan idhaa amsayta falaa tantadhiri sabaaha yeroo ganamni siisee yeroo lafti sii ganan yeroo bariisaa ganamaatiin walif falaq jettee falaa tantadhiril masaa'a galgala ga'eetiin ibaadaa akkanaa godhe waan akkanaa godhe zikrii akkanaa godhe akkana salaatee akkana qara'an jedhini ganamuma keessa jirtu sana keessa carraaqiboo waan rabbis carraaqsise maaliif qaba qabdaa miti jeema وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح يروني بقلقل السنتلي لفتنا فغنم جتي غنم قطرون دبر فتنا با أمو ما خنا كيستي هجد مالي guyyaan kan kee guyyattii rumati keessa jiraattu san qofa guyyaan biroo siin jiru kalee jiraattee dabarsite isa borii ganaatti dhufta inni harka rabbii jira guyyaan guyyaa tokkitti ati har'a keessa jirtu kanaaya guyyaan guyyaa tokkitti ati har'a keessa jirtu kana guyyaa tokkitti har'a keessa jirtu kana ibaadaadhaan dabarte salaataan dabarte zikriidhaan dabarte rabbi yaadachuudhaan dabarte rabbi zakkaruudhaan dabarsiiya سعادتك في داخلك يا جماعة ملكين كنكي جمتشون كنكي قدرني كنكي كبجان كنكي كيسو كنكي كيس سجرة لا تنتظر السعادة بعيدة ملكي كنكي فقوت بربادين جمتشو كنكي فقوت بربادين كبجا كنكي فقوت بربادين سعادتك في إيمانك بالله جمتشون كنكي ملكين كنكي قدني كنكي ربي سبحانه وتعالى أمنوا كي سجرتبو سعادتك في رضاك بالله ورضاك عن الله جل وعلا ملكين كنكي جمتشون كنكي قدني كنكي ربي سبحانه وتعالى مرتي إسا أجج إسا ربي قداد أبا مراسي خلق كان جالتشو كي سيرتبر الله أكبر سعادتك في إدخال البسمة والفرحة على اليتيم والمسكين والمريض والمبتلى والمحزون قمتشون كي سير بيتا في إدخال البسمة فولا كان كي كان إبسو سيكين سكن كي سجل جمتشو كان كي سجل جمتشو كان كي سيكين سكن كي كنا على اليتيم يتيم الرسينسيسو مسكين الرسينسيسو اكسة الرسينسيسو مكرم الرسينسيسو نما يادون غرغدان الرجل الرا جمتشو قبض سينسيسو تو سعادة في ملكي كان كي ستتهان سعادتك في الزهد في الدنيا gammachuun kan kee addunyaadhuma kanarraa haajaa dhabu ibaadaatti jiruu kee garagalchuu gammachuun kee achi keessa jira dubbiin isinii galte kanaafuu gabaabumatti as-sa'aadatu fi daakhilina gammachuun keenya eessa keessatti argama keessoo keenya keessatti argama danuun namaa nam milkaa jedhee laga seenee gaara seenee asiifachi karaan inni seenin jiru laakiin gammachuu of keessatti dhiiftanii bakka biraan barbaadina gammachuu rabbitti amanuu keessa barbaada dubbiin isinii galee gammachuu rabbitti amanuu keessa barbaada gammachuu jaalala rabbii keessatti barbaada gammachuu sodaa rabbii qabaachuu keessatti barbaada gammachuu akhlaaqa bareedduu qabaachuu keessatti barbaada gammachuu yatiimaa rifachuu dhukkubsataadhaa rifachuu nama mokkoramee rifachuu nama ba'aan gurguddaan irra jiru rifachuu gammachuu isarra seensisuu keessatti gammachuu achirra barbaada
kara biraa seeninaa bakka biraa yoo rattani yaaddoo malee gammachuun hin jiru bakka biraa yoo rattani karaan ittiin milkaanuu fi karaan ittiin gammadan akka malee yoo karaa wal namarkaacee namni osuma gammachuu sana barbaadu osuma ol seenuu gas seenuu jiruun isaa kun harkaa babbadaaya. Hawaasa kiyya kanumaan isinii dhaama ustaadowwan hedduunis akka waaniis gama jalaa kana jiranuuti. Inni gara biroonii warri Suudii jirtan egaa ganama kana waan inni wannaa keessummeessuu fi seenuu hin dandeenye qoricha wayiin keessummeessa ganama kana akkuma duraanuu na beektanu. Torbee tokko waan akkanaati wal dhukkubsannee asirraa baduu keenya quba qabdanii qoricha wayii keessummeessina kanaafiyyi seenuu hin dandeenyu ganama. Himachuullee hin barbaannu alaa kulli haal xiqqoodhuma siinuu badhaa jechuudhumaaf. Walumaa galatti warri Suudii jirtan sheeka simattaniittu gaafa sheenni silaa dhaqee jiddaan seenuniyyi simattaniittu isiniin jedha ture. Warri Suudii jirtan sheeka keessan simattanii dawwaltaniittuu fi akkamitti jirtu jettaniittuuni bara kana Shanaasir Abdurrahmaan Sheewwal Idris geessanii Suudii jiru jireenya biyya Suudii ni beektanii qubsuma biyya Suudii ni beektanii isin hundinuu quba qabdan ga. Akkamitti simate Bilaalonni akkamitti simate Sumayyoonni warri naannoo Jiddaa jiru dhaqee sheeka dubbiseera yoo iqaamaa qabaate yoo iqaamaan qabaanne sheeka baga nagaan dhuftan jedhee dawwaleeraa fi aboo kun mallattoo gaaffiiti ga duraanuu Abuu Beedaa raboo bakkanaa kana eegdan ilaala. Amma kanaafuu hawaasa keenya namni gaa yeroo ammaa kana kan inni wal quba qabaachuu danda'u sagaleen kiyya kun dhuma jiraami hambargaa waan billici boggi kana faan fedha waan boggi kanaa fi ampola wanni kun ittiin kafalamtu kafaltii illee hin qabdu yoo neef gama keessan kanatti yoo kafaltii qabaatte waan kafaltii isaanuma kafallaa nutti hima waa riyaala takka lama sadii faa wayi caalti yoo kafaltii qabaatte illee kiyya kun gara Itoophiyaa kanaan waa kafaltii hin qabu kun kasuma goonaa nu biraa waa kafaltiin hin jiruuf hin jeebaan yoo gama Suudii kanaa fi gama Arab Emireet kanaa fi gama hagar wiccii kana gara hagar